Kam jirtu daawwattoota keenya Oromiyaa Broadcasting Network irraa dubbii ijoo guyyaa har'aa jalqabnee jirra. Dubbii ijoo keenya har'aa ministeera muummee Dr. Abiy Ahmed mana maree bakka bu'oota uummataatti argamuudhaan gabaasa raawwii kan bara kanaa dhiyeessan akkasumas gaaffii miseensota mana maree bakka bu'oota uummataa irraa isaaniif dhiyaateef deebii kennan irratti xiyyeeffachuudhaan dubbii ijoo isin biraan geenya. Istuudiyootti Zinnaash Guddisaaf Anwar Jamaal Nafaana jiru. Dubbiin ijoo keenyaa inarraa maal maal irratti xiyyeeffata kan jedhu haasaama isaanii keessaa gabaabsinee isin biraan geenyetti isinitti deebina. ህገ መንግስት የአንድ ቀበሌ ወረቀት አይደለም፣ የኢትዮጵያውያን የሁሉ ህዝቦች ሰነድ ነው። ተጨማሪ የፌዴራሊዝም ጥያቄ እንጂ የፌዴራሊዝምን አልፈልግም ጥያቄ አይደለም ያለው። በንግግር የሚባለውና በተግባር የሚፈጸመው ስለሚለያ በኢትዮጵያ ህልውና ይመጣ ካለ እስክሪብቶ ሳይሆን ክላሽ ተሸክመን ለመዋጋት ዝግጁ መሆናችንን የኢትዮጵያ ህዝብ እንዲገነዘብ እፈልጋለሁ። ዱቤን ጆ ኬንያ ከነራ ዲሞተ ጉርጉዶ ከነረትዳ ከንጥየፈቱ egaa kallattiidhaan akka nu faana turtan sinaffeerra gara boodaas ogeessa dhimma kanarratti yaadanuuf kennan qopheeffannee jirra. Zinnaashiif Anwar, egaa dubbii kana kan isaan kaleessa mana marii bakka bu'oota uummataatti argamuudhaan kallattiidhaan uummatii Itoophiyaa hundaaf tamsa'edha. Hundi keenya sirnaan dhaggeeffanne yookaan daawwanneerra. Dhimmoota gurguddoo har'aaf jenne irratti kan xiyyeeffanne keessaa filanne malee wanni isaan haasa'anis baay'eedha. Irra caala gabaasa kan raawwii kan bara kanaati kan isaan dhiyeessan isa baay'ee irratti hin xiyyeeffannu. Garuu gara fuulduraatti karoorri isaanii maali? Maal irratti xiyyeeffatu? Mootummaan isaanii biyya kana gara fuulduraatti akkamittiin bulchuuf qophaa'ee jira? Maal akeeka dubbiin isaanii kan jedhu irratti xiyyeeffanna? Utuu gara dubbii ammaatti hin seenne garuu waanuma isaan gabaasa keessatti tuttuqanii fi jijjiirama kana keessatti milkiiwwan gurguddoo argaman kan isaan haasaa isaanii keessatti jedhan gaggabaabsinee daawwattoota biraan geenyeet gara dubbii ijoo keenyaatti immoo deebina. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed gara aangootti wayita dhufanii falaasama addaati kan isaan fudhatanii dhufan. Falaasama ida'amuu jedhu hunda haammachuu. Kanaan hojii gurguddoo biyya irra darbee akkuma Afrikaattuu darbees akka addunyaattuu fakkeenya ta'e hojjetaniiru. Jijjiirama amma jiru kanaaf jijjiiramni haa dhufu jedhanii dhimmoonni isaan bu'uura jedhanii kaatanii yeroo sanatti deeman jira. Olaantummaa seeraa mirkaneessuu, dirree dimokiraasii bal'isuu fi lammiileen qabeenya jirurraa qixa akka fayyadaman gochuu gabaasa isaanii kaleessaa keessattis kana keessatti dhimmoota gurguddoo dhimmoota jajjaboodha jedhanii hojjetaman bara darbe kana keessachuudha bara 2011 kaasaniiru. Gama olaantummaa seeraa mirkaneessuu fi dirree dimokiraasii bal'isuutiin wantoonni gurguddoon hojjetamaniiru. Anwar. Keessattuu wanni ijoon Itoophiyaa keessatti jijjiiramni akka dhufe namuu ni amana. Jijjiiramoonni dhufan sun immoo qormaatillee hedduullee akka qaban ministeerri muummee kan kaasan. Jijjiiramni kallattii hundaan keessattuu dippiloomaasii yoo fudhanne Itoophiyaan hojii dippiloomaasii waggoota hedduun erga biyyi kun akka biyyatti sirnoota garaagaraan buluu eegaltee hojii dippiloomaasii jabaatu hojjetame waggoota kana waggaa tokko keessatti jechuudha. Kun waan akka jijjiiramatti dhufe. Jijjiiramni kun immoo qormaatillee hedduudhaan keessa darbeeti kan as ga'e. Yaaliiwwan garaagaraa taasifamanii jiru jijjiirama dhufe duubatti deebisuudhaaf waa hedduutu ta'e kun hundi garuu darbee har'arra ga'ee jira. Ministeerri muummees wanta akka ijootti kaasan qormaata fi jijjiirama dhufe wal bira qabanii kaasanii jiru. Biyya kana keessatti jijjiirama dhufetu irra haasamee fi qormaatileetu irra ol ka'ee mul'ateen waggaa tokko keessatti bal'inaan ilaaluun ni danda'ama. Garuu wanni guddaan jijjiirama kana keessatti hawaasni jijjiirama qabsaa'e jijjiirama kanaaf har'a immoo gaafataa kan jiru akka duubatti hin deebineef waa'ee olaantummaa seeraati. Waa'ee nagaa isaati. So qormaatileen kun garanatti uummanni akka deemu dhiibaati kan jiran. Waanuma ammas hin jettanii wal qabatee ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed kanaan dura dubbii isaan dubbatan keessaa rakkoo irraanfannaa guddaa qabna jedhanii haasa'anii ture kanaan dura sakaleessaa osoo hin ta'in waan kanaan dura isaan keessaa waan baay'ee dafniiti irraanfannaa. Wantoota gurguddoo ta'an duubatti deebisnee yeroo baay'ee irra deddeebinees yaadachiisuun barbaachisaadha laata jedhu yeroo baay'ee. Kanaaf natti fakkaata amma haasaa isaanii keessatti yoo ilaaltan wanti isaan tokko lamaan tarreessan sun waan yeroo gabaabaa keessatti turtii waggaa tokkoof ji'a muraasa keessattidha kan isaan kana raawwatanii. Wanti innaa sana raawwatame immoo sadarkaa addunyaattis baay'ee leellifama akka ture hin beekna. Uummanni Itoophiyaa daangaadhaan amma daangaatti deeggarsaa fi fudhatamummaa isaaniif kennee jira. Kunis waanuma beekamudha. Garuu yeroo baay'ee rakkoon muraasni yeroo garaagaraa ka'u isa sanaaf gaaddidduu ta'etti akka dhokatu yookaan akka irraanfatamu gochuuf madaallii kana
kasudaf yerolal tu wanti rawatami fi wanti irrawatami wal beraka abdiolal tu yeroga awa kesatte sayu wani rawatami rawan abdi nama turu bayi erga cunin denda nama turu jero yeroba ye namoni demakanarat intalakin nanis lamileni Ethiopias kalati gara gara ada yani sangkan andra kena turangkan dubisani kesatte skan sanjerangkan fakenyaf dren siasa biye kana kesatte dipacuran mirgi namuma biye kana kesatte kabajamu abudan lamileen dararaa guddaa isaan irra gahaa akka ture beekamaadha. Kun yaadannoo yeroo dhiyooti waan baay'ee fagoo miti. Kanaaf namoota ilaalcha siyaasaatiin dhimmoota garaa garaatiin mana hidhaa turan dhiifamaan gadhiisuudhaan isayyuu nama tokko lama sadii miti dhibbaatamaan lakkaa'u egaa gabaa isaanii keessattis kan isaan jedhan gara nama dhibbaa kuma dhibba tokko kan ta'u dhiifamaan gadhiifameera waliigala sadarkaa biyyaalessaatti jechuudha. Yoo amma fakkeenyaaf gama paartilee siyaasaatiin ilaalte paartileen kanaan dura biyya alaa ta'anii mormaa turan gara biyyaatti galaniiru jedhan kun milkii bara darbii keessa raawwatamedha. Dhaggii biyya galanii garuu sirna dimokiraasii cimsuu keessatti gumaachi isaan taasisaa jiran maali kan jedhu gaaffin akkuma jirutti ta'e milkiiwwan gurguddoo isaan kaasan jennee kaa'uun hin dandeenye jechuudha. Gama diinagdeetiinis riformii fudhatamaa jiru kaasaniiru achi keessatti jechuudha. Kana yaadachiisumaaf kaasan. Maaliif kana kaasu? Amma gaafa laallu yeroo baay'ee yeroo dhiwaasitti gaafa laallu gaaffiiwwan adeemsa keessa furamuu malan har'uma furamuu malu jechuudhaan mootummaa kokkee qabanii amma buusii jechuu kanatti uumamaa jira jechuudha. Amma adeemsa immoo jiru olaallee waan kanayyuu galmaan geenye irraa adeemsa kanaan gaafa deemnu immoo gara fuulduraatti kana caalayyuu mirkeessuu hin dandeenya. Yaada jedhu qaba. Keessattuu amma kana wal qabatee wanni jiru maali? Gaaffiiwwan miseensota mana mariirraa kan akkasumas hawaasa keessa wanni jiru hayyoota bira wanni jiru waliigala uummata biyya kanaa bira wanni jiru jijjiiramni kun hanga himamuufii qabu ijjannoodhaan namoonni himamuuraasa. Irra ijjatanii jijjiiramni Itoophiyaa keessa hin jira jedhanii afaan guuttatanii dubbatutu hanqate. Rakkoowwan garuu namni hundi himuu hin danda'a. Rakkoon akka jiru namni akka buqqa'e. Jijjiiramni kun milkaa'aa hin jiru jedhanii namoonni haasa'an baay'eedha. Garuu jijjiirama dhufe san namoota himanii fi akkitti himamutu rakkoo ta'e hanga barbaadamu namni deemee akka jijjiiramni hin jirretti haga yaadutti akka ga'u hawaasa irratti hojiin bal'aan gara miidiyaatiillee hojjetameera qaamolee garaagaraa aktivistii jedhamuullee hojjetameera soo dhiibbaa guddaatu jira jechuudha. Wantoonni ministeerri muummee guyyaa kaleessaa kaasanii fi deebiiwwan isaan kennan irraallee wanni hubachuu dandeen namni. Jijjiirama kana gaafa jalqabnu jedhan namoonni hedduun hundinuu deeggara jechuu baannus garuu sadarkaa kanatti namoonni jijjiirama kana jibbanii gufuu ta'an hin jiran jennee yaanne waan biyya fayyadu waan biyya ceesisu waan ta'eef jedhaniiti kan kaasu. Kanarraa wanni hubatu akkaataa itti dura jalqabame isaaniirraa hubannoon namni fudhatamni hawaasa biratti jiru hanga yaadameerra akka hir'ate argisiisa. Zinaash. Haa ta'u jijjiiramuma isaan fidanii amma. Xiqqoo leellifamaa jira jennu kanayyuu yeroo isaan gara aangootti dhufan baay'ee jajamaati kan inni ture. Boodarra garuu sanatti gufuu ta'utu dhufe. Isaanis akkuma waltajjii kaleessaa irratti dubbatan hundaa fudhatama miti jijjiiramni kun jedhaniiti kan isaan turanii. Miidiyaadhuma nuti amma keessa jirru kana dabalatee jiru jechuudha. Jijjiirama kana baasanii argisiisuu irratti hawaasa irrattis qaama mootummaa qaama jijjiirama kanaati jedhamu irratti iyyuu jijjiirama kana baasanii argisiisuu irratti hanqinni jira jiranii haasa'aniiru. Gidduutti ogeessa qabnaa jedhee beeksiseen ture jalqaba irratti ogeessi keenya toora barbaadaa irratti argamu Haayile Mikaa'el Taaddasaa jedhamu ogeessa seeraati. Yeroo garaagaraa miidiyaa keenya irratti argamuudhaan xiinxalaa ogummaa nuuf kennaa turaniiru. Akkam jirtu? Gaarii galatoota. Nagaadha. Bagaa toora bilbilaa irratti nuuf argamtanii egaa isinis akkuma ammaa haasa'aa jirru haasaa kan ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed kaleessa mana marii bakka buuta uummataatti argamuudhaan taasisan hordoftaniittu jedheetan amana. Isarratti yaada ogummaa nuu kennitu amma nuti kan haasa'aa turre waan kanaan dura raawwatame irratti yaaduma isaan uummata Itoophiyaa yaadachiisanidha. Garuu nuti irra caalaa kan xiyyeeffannu gara fuulduraatti maal hojjechuudhaaf karoorfatanii dubbii isaaniirraa akka ogeessa tokkotti. Maal hubattu maal akeeka haasaan isaanii kana booda bulchiinsa isaanii garamitti deemuu danda'a kan jedhu akka nuuf kennitanii dhimmoonni gurguddoon filanne dhimma sadii sadan isaanii keessaa tokko olaantummaa seeraati. Waa'ee heera mootummaa irrattis naasofnaa federaalizimii irratti naasofnaa gidduu gidduudhaan seentanii yaada keessan nuu kennitu toora bilbilaa irra akka nuu turtan sinaffeerra ammaaf. Tole kana maaliif hin jedhee?
gara jalqabaratti dhimma isa ijoo irratti xiyyeeffanna. Kan olaantummaa seeraa inni addaan baafanne olaantummaa seeraa irratti gaaffii isaaniif ka'e irratti deebii akkamii kennan kan jedhu kan ministeerri muummee dubbatan amma ta'e dhaggeeffanne gara booda ammoo yaada ogeessaa fudhanna. Kanaafan እያንዳንዱ ፈተና የበለጠ አለማምዶናል የበለጠ ሻርፕ አርጎናል በዚህ አጋጣሚ ኢትዮጵያውያን እንዲገነዘቡ የምፈልገው ነገር የዋህነት ይቅርታና ደግነታችን እስከ ኢትዮጵያ አንድነት ብቻ ነው ብዙ ጊዜ ተመክሯል እኛ አንፈራም በኢትዮጵያ አንድነት ነገም ግንባራችን ሰጣለን በዚህ የሚደራደር የለውጥ አማራጭ የለም ለህዝባችን ይበጃል የምንለውን ለማስቀደም ካልሆነ በስተቀር በኢትዮጵያ ህልውና ይመጣ ካለ እስክብርቶ ሳይሆን ክላሽ ተሸክመን ለመዋጋት ዝግጁ መሆናችንን የኢትዮጵያ ህዝብ እንዲገነዘብ እንፈልጋለን። ቶሌ ኦቦ ኃይለ ሚካኤል አመዱቢ ሳኒራ ከንሳንዱበተን እጋ ዶክተር አበየ አመድ ከናንዱረ ከንሳንቲን በከመን ዋይ ሲራ ከበቺሱ ዋይ ቡልቺንሳ ሞቱማ በየከና akkaataa haaraatiin bulchina yookaan waan biyyi kun hin beekne beeksisne dhanii kan isaan kaasaa turan jaalalaaf araaraan yookaan immoo tokkummaadhaan ida'amuudhaan walfaana waliigalteedhaan jiraanne biyya kana bulchuu dandeenyaadhaan amma garuu gaafa laallu yookaan akkaataa isaan ittiin dubbatan irraa gaafa hubannu gaafa dubbiin deemee tokkummaa biyyaa irratti tokkummaa ummataa irratti dhufu karaa nagaa karaa jaalalaas yoo ta'uu baate karaa isiniif galuunis deemuu dandeenyadhaniiti yaada kaasaa jiru. ማላ ኬካ ሜጃ ጉማቲን ንትማ ካነ ኩኒ ማላ ኬካ ይጋሞቱማኒ ድዋንዱርሰሲ ጃለላ ዲሞታ ዲፋማ ጅቹዳኒ ሁምነሳ ቺምሴ ሰውንትን ፈየደምኒት ንጅራ ከረራ ኤርደዴቪ ጨራወን አዳዳትን አኩመን ካሳ ቱሬ ሞቱማን ጨውንሳ ሶፍት ፓወሪ ተቀሪን ፈየደም ሶፍት ፓወሪን ፈየደምኒ ታናኒ ሊብራላይዜሽኒን ኩኖአቲ ድረቲ አቲፊ ሂሪዮኒ ኬ ኢብሳ ቱርተኒ ዳንድረት ጉፈተ ካናፍ ጅጅረማ ኡፎኬሰት ጨምጠ ኡፎኬሰት ይርማና ሁንዳ አሜሪካኔ ሱራፍ ሞቱማን ኩምኒኒ ፈየደሙ በርባዱ ዮካ ፊለቱ ኩምነ ላፋዳ ሁንዱምቱ አባጨውም ሳቲ ግዴ አከቲ ደጋሙ ፊ ይርማና ሳካ ገርሲ ሱፍ ጀቹነ ገሩ ሀገዮሚቱ ኩምነ ላፋ ፈየደማዳ ጋፊ ካንተው ሞቱማን ጀቹነ ሰውብኒ ሳስ ካዩን ሞቱማ ቢየ ቄስሱ ዮቴ ቢይኒ ቄስሱ ዳፍ ጀዩ ዮጀላ ዲገሜ ካዮኒቲ ሁምነ ላፋ ፈየደሙ ዴቪሴ ከን ካዮ ሳጀላ አከፉታ ፈቱታፊስ ዋንተኤፍ ሞቱማን አኒ ሁምነ ላፋ ከነን ፈየደም ጃለለ ኢፈም አራረ ከነን ንጀዱ ሀገ ብርመዱማን ብየከና ሚደምኔፊ ብይቱን ቴሪቶሪያል ኢንቴግሪቲንሼ ሀገ ጋፊ ኬሰ ሂንገሌቲ ከንጀዱ ከንኒ ካሳ ጅሩ ጅቹ ከናፍ ዳንጋ ቀባዳ አካታሩም አዴንሰ ቲያታቲኒስ ዮ ኢላር ብጀቹዳ ካዮኒቲ ሞቱማን ኩምነ ላፋ ፈየደሙ ጬቲሱ ዳፍ መሌ ከራታፉ ደፊሚት አዴንፊቲ ናዴማ ጅሩ ከን ጬቲስ ነዮተ ኤፊኑ ማዩ ነሞኒ ጨራ ከነት ፈየደመኒ ጬውምሰ ከነ ከራቲ ሀምቢሱ ዳፊ አጋማ ዮ ጅራተን ሰነጣቡ ባቹን መታኒሳ ጬውምስቸ ከራት ሀምቢሱ ዋንደንደውፍ ሞቱማን ከነቦደ ኢማ ሴራ ከበቺሱ ኢማ ኦላንቱማ ሴራ ቴሪቶሪያል ኢንቴግሪቲ ቢየተና ኤክሲሱ ዳፍጀቸ ከኢቲ አዴምኑ ዳከሪኒ ጀቻጆ ከሰቱ ወልትራወተሜ ሁበተሪቱ ታናኒ ፎንኮልቾ ሞቱማ ፎንኮልቾ ሞቱማ ዲማባዬ ሲሪስ ተይደ ጨውንቲ በርባዳማ ጀሉ ጨውንሰ ዴሞክራሲ ትሬንዲ ፎንኮልቾ ሞቱማ ከሰ ሴና ጅራ ታናኒ ጨውንሰ ዴሞክራሲ በርባኑ ከና አካታ በርባኑ ለፈቀፍሲ ሱዳፍ ሄዱ ረከነ ጀቹዳ ዋን ብራኬ ሰሴን ካዮኒ ኩምነ ላፋ ፈየደሙ ዴሞክራሲ ድጎምሱ ዳፍቴ ወቶጅሩ ወረ ሞቱማ ፈንቆርቸኒ ፊዮ ከራበሌ ገረ ሞቱማ ባይሬት ዴቪው ዳፍ አዴማ ጅራ ጀቹት ሞቱማ ነከነ ዋን ስሪት ቀልቤ ፈቴ ፊቲ ይፈቲ ፈቃታ ኢንተርናሽናል ሪኮግኒሽንስ አክ አፍሪካ ቲስ ኢማ ቤከም ቲቀቡዳ ፈንቆርቸ ሞቱማ ቲን አንጎ ቀበቹን አዳ ስሪንታኒ አከቴ ጎደሜ ከምበላለፈተም ዋንቴፍ ከነረቲ ዴገርቲ ድላዱኛቲስ ዋን ጅሩፍ ሞቱማን ኢማ ከነረት ዋን ሀጤ ፈቴቶ ተደሙዳፍ ሙርቴ ፈቃ ቶሌ አቦ ኃይለም ካይል አመስ ተራራኑ ትርቱ እንኩኒ ዋይ ፖላንቱማ ሴራቲ ገረቦዳ ተኩመን ስኒካሴ ሞድ ሞታ ገራገራስ ግዱ ግዱ ትጋፋ ዋን ሳንዱ በተንካስኑ ያደኑ ከነቱ ዋንቴፍ ቶሩ መረኑ ትራማፍ ከለቶማ አሰረቲ ነጻነት ሐሳኒ ዶክተር አብይ አማኩን ከነረት ጥየፈቴ ፎንቆልቻ ሞቱማ ናኖ አማራ ትራወቴፊ አጀቻው ልፈካታ
finfinnee raawwateen wal qabateetti kan isaan haasaa kana dubbatan. Kanumaan wal qabateen yeroo garaa garaatti jijjiirama kana gufachiisuuf wantoonni itti gufuu ta'an baay'ee kan isaan kaasanis jiru waltajjii sanarratti. Kanaan wal qabatee amma fonqolcha kana yaaduun maaliif barbaachisee wanti jedhu jira amma. Dugduuba deebinee yoo laallee achi as dhufaan aangoo wal hirkaa fuuchuu wal galaafachaati. Amma jaalala jedhanii erga gara aangootti dhufanii inni isaan lallabaa turan haammachuu ida'amna. Falaasama ida'amuu jedhanii inni isaan haasa'aa turan suni uummata kanaaf hin liqimsamnee maa inni wanti gara kanatti geessisee waan nama jechisiisutu jira. Isuma sanatu sammuu qaama muraasaa keessa jiraayee wanti nama jechisiisu jira gama kanaan. Uummanni yaada kana fudhatus qaamni waan barbaade yoo ta'u jaalalas ta'ee waan barbaadeen utuutti himtee qaamni waan kana fudhachuu didee gama barbaadeen waan yaadu sana raawwachuuf deemu hin jira jechuudha yaada keetti akkas natti fakkaata. Keessattuu wanni guddaan maali jijjiirama kanaaf bu'uura kan ta'e mootummaa osoo hin ta'in uummata. Jijjiiramni kan dhume gaafii uummataa, fedhii uummataa, kaka'umsa uummataa jijjiiramuu barbaada. Sirni keessa jiru kun naan tolle sirna dimokiraasiitti ce'uu barbaada dhee uummatarraa dhiibbaa dhufeen mootummaan qaama caasaa mootummaa addawaayii keessaa dhoo'ee uummata kana qabatee isin ceesisa gara dimokiraasiitti jedhee kan fudhate. Uummanni kaleessa na ceesisee dhee gaafate. Har'a immoo deebi'ee ce'umsa kana keessatti gufuun baay'ataa jira. Olaantummaan seeraa naa kabajamu. Dimokiraasiitti ce'uun duratti nageenyi kiyya naaf haa eeggamu. Mootummaan an amanee itti kennadhe kana naa haa godhu jedheeti kan gaafate. Wanni guddaan olaantummaa seeratti walqabate gaafiin yeroo garaagaraa ka'at ture mootummaan immoo aadaa baratame keessaa baanee jaalalaan wal hammachuun ida'amuun haa deemnu kan jedhuun obsa bal'aadha kan taasise. Obsa kana keessatti immoo aarsaawwan hedduun kafalamanii jiru. Hawaasni yaaddoo keessa seeneera nageenyummaa isarratti. So dhimmi olaantummaa seeraa ajandaa uummata Itoophiyaatti ta'e. Mootummaan amma sadarkaa gara bal'inaa sanirra akka ministeera muummee amma dubbatan kanatti dubbiin gara biyyatti yoo dhufe biyya diiguutti nageenya lammitti yoo dhufe kanaa ol wanni jiru hin jiru. Kanarratti ijjannoo mootummaa uummanni gaafataa ture sun mootummaan hangam ijjannoo qaba olaantummaa seeraa eessisuu irratti ka'e dhusan waan argisiisu natti fakkaata haasofni isaan jedhan. Itoophiyaa diiguudhaaf waan dhufu irratti dura karaa dimokiraasiin deemna. Qaween Itoophiyaa keessatti kana booda dimokiraasii fiduu hin danda'u humnaan aangoon hin qabatamu jedhanii himanii jiru. Aadaa haarawaa kun Itoophiyaa keessatti waan hin baratamin hedduu yaalame yoo hin dandamne immoo Itoophiyaan diigamurra akkaataa baratame qawweetti ka'e. Kun garam uummanni yookiin eenyutu dhiibaa irraa dadhabina mootummaatu mootummaa garasitti dhiibaa irra moo uummata dhiibaa irra moo paartilee siyaasatu dhiibaa jira kanatu adda bahee ilaalamuu qaba. Mootummaan akka humna fayyadamu dhiibamaa jira jechuudha. Akka duritti akka deemu ce'umsaa fi dimokiraasii kan waliin deemuudhaaf olaantummaan seera kabajamuu qaba. Seera kabachiisu irratti mootummaan ijjannoo isaa akka fooyyessu waan taasise natti fakkaata. Amma yaada sila ogeessi kaasanis yaada tammas kaastu gaafa laallu amma gara jalqabaa namni riformii kana baay'inaan jechuun dandeenyu daangaa amma daangaatti iyyuu fudhatee baay'ee itti gammadaa akka ture beekamaan. Yeroo dhiyoos garuu amma adeemsi Dr. Abiy deemaa turan kanaan dura araara tokkummaa yaanni jedhu sun biyya kana keessatti baay'ee waan hin baramneef keessattuu biyya shira siyaasaa akka biddeenii nyaachaa akka bishaanii dhugaa jireenya isaa guutuu baraamma baraatti ittiin jiraachaa ba'e keessatti. Waan hunda jaalalaan hin fudhatte yaaduun gara jalqabaa keessattu rakkisaa ta'uu danda'a jedhu yeroo baay'ee namoonni garaagaraa jechuudha. Yaanni kun hin dhufa. Keessattuu uummanni amma yoomitti obsama namoota jaalala beekan jaalalaan akka adeemsa sanaan deemuun hin danda'ama. Warra jaalala dhiisanii humnaan seera heera yookaan biyya diiguudhaaf deeman kana maaliif mootummaan callisee ilaala yaanni jedhu ka'aa ture. Sanaaf deebii kenna natti fakkaata yaanni isaanii ammannaa ka'u. Amma yaada silaachi irratti kaasti kana waan isaan dubbatan keessaas nuti jedhan. Karaa jalqabni kanarraa hin maqnu jedhan waan barbaade yoo ta'e karaa jalqabni hin deemna jedhan karaan jalqabamaan karaa jaalalaa karaa tokkummaa karaa araaraati. Karaa keenyarraatu hin maqin gufuu nutti dhufu garuu akkaataa barbaadamu hundumaan deebisaa deemnaadha yaanni isaanii jechuudha gara fuulduraatti. Amma gaaffiin egaa deemu maalidhaa namoonni yookaan humni kana fudhachuu didee faallaa kanaa deemee humnaan deemu sun gaafa baay'achaa yookaan cimaa dhufu kana. Deebiin humnaa baay'achuun isaan oolu gara fuulduraatti jechuudha. So akkamittiin baalaansii gochuun danda'ama jaalalaaf humnaan deebisaa
achi keessattis immoo dimokiraasii babal'isaa deemuun akkamitti danda'ama gara fuulduraatti kan jedhu xiinxalaa ogeessotaatiin gara fuulduraa deebisaa deemuun keenya oolu amma gara dhimma itti aanutti ceenee gara heera mootummaa kunis kanumaa waan wal qabatuuf heera mootummaa irratti wanti isaan kaasan jira seenaa biyyoota garaa garaa kaasuudhaan fakkeenyaaf seenaa kan Ameerikaa kaasuudhaan Ameerikaatti seera yookaan heera mootummaa jijjiiruudhaaf gara 11,770 yaalame achi keessaa gara 33 kan fooyya'ee jedhan amma heera mootummaa fooyyessuuf gaaffii kaasuun rakkoon qabu gaaffiin hin ka'a garuu akkaataa ittiin ka'u sanatu badaadha yookaan rakkoo qabaadhaan maal jechuudha heera mootummaan fudhu jechuun heera mootummaan fudhu jechuun siin seera qabeessa si taasise heera mootummaa immoo seera qabeessa hin taasisu jechuun maal jechuudha heera mootummaa nan fooyyessatti yaaddataanaan dura heera mootummaa sana fudhatte isaan fayyadamaa sana jecha viidiyoowwan qopheeffanni hin qabna isaan daawwannee obbo Haayilee Mikaa'eelis waan jedhu yaada isaaniis fudhannee itti deebinu nuu kennu viidiyoo daawwannee walitti deebinu. ህገ መንግስቱ ዘመን የሚዋጅ ሐሳብ በውስጤ ከሌለ ለውጥ ካለ ልታሻሽሉኝ ትችላላችሁ ብሎ አንቀጽ አስቀምጦ ሲያበቃ ህገ መንግስት አይነካም ማለት ወይም ህገ መንግስቱ ያጎናጸፋቸውን መብቶች ለምሳሌ ለምርጫ እወዳደራለሁ ነገር ግን ህገ መንግስቱ አይወክለኝም ነጻነቴን ፈልጋለሁ ነገር ግን ህገ መንግስቱ አይወክለኝም ሁለቱም ዋልታ ረገጦች ናቸው ራሱ ህገ መንግስቱ በዘመናት መካከል ህዝቦች ተወያይተው ህጋዊ በሆነ መንገድ የሚሻሻል ጉዳይ ካለኝ ለታሻሽሉኝ ትችላላችሁ ካለ ከህገ መንግስቱ በላይ ለህገ መንግስት ጠበቃ አይኖርም ህገ መንግስት ይሻሻል ይሄኛው አንቀጽ ይቀየር የሚለው ሐሳብ ችግር የለበትም ሁለቱም ይሻሻልም አይሻሻልም ሐሳብ የሚያነሱ ሳይሆኑ አቋም የሚያራምዱ መሆናቸው ነው ችግሩ ብይን መስጠት ነው ችግሩ ህገ መንግስት የአንድ ቀበሌ ወረቀት አይደለም የኢትዮጵያውያን የሁሉ ህዝቦች ሰነድ ነው እያንዳንዱ ህዝብ መወያየት ይኖርበታል እንዲቀየር ሐሳብ ያለው ሰው አሳማኝ በሆነ መንገድ ሐሳቡን ለህዝብ መሸጥ አለበት ለራሱ ቀበሌ ህዝብ አይደለም ለመላ ኢትዮጵያ ህዝብ ማሳመን አለበት ሌላውን ወገን በቡራ ቅረጁ ህገ መንግስት አይነካም ዋን ሄራ ሞቱ ማረት ምርስሙ ሜ ዶክተር አብይ አህመድ ሐሳኒዳ አከሚቲና ከፎየው ቀቡ አደምሳ ካነረት ካንሳን ያደከነን ካንማ ወልቀፍሲሴ ዋይ ፌደራሊዝም ይሳሳውን ኬኛ ዋን ኢኖልፍ keessattu dhimma kana wal qabate amma heerri Itoophiyaan amma qabdu kun fooyya'umo jijjiiramutu irra biyya kana fayyada ka jedhu obbo Haayilee Mikaa'eel kanarratti osoo yaadanu kennani keessattu akka ogeessa seeratti ani immoo yaanni koo isa waa'ee heera mootummaas hin kaasne garuu waa'ee federaalizimiis wal qabsiisnee kaasne yeroo qabnu irraa kaaseetan siin jedha wal qabsiisnee isarratti walumaatti qabanee yaadanu kennuu danda'u amma waanuma dooktar Abiy Hassan immoo waa'ee federaalizimii daawwattoota keenyaaf feerre deebinee walitti qabnee to'asofne gaarii natti fakkaata. Danda'u. Raasin baraasii maastiraadarii xiyyaaqee min yaakkil kabbaad ajandaa inni nabbar Itoophiyaa wusti yaalla mamallas federaalizimii maffataruun mazangaati yellabbinamu. Hulattanyaa batachabbaaj aawun Itoophiyaa wusti yemmiin nasaawu xiyyaaqee yabalata federaalizimii yemmiilloo wees federaalizimii xafaa yemmiilloo. Hullum killil raasin baraasii laastiraadarii xiyyaaqee yaaqarraba. ሁሉም ክልል ያኛ ወረዳ እኮ የኔ ቦታ ነው ልቀቅልኝ ያኛ ሰፈር ያንተ አይደለም ውጣ የሚለው ምን ማለት ነው አንድ ሀገር ከሆን ለምን የወሰን ጉዳይ እንደ ድንበር ኢሹ ሆነ ዩኒተሪ ቶውት ካለን እኮ አንድ ቀበሌ እዛ ሆነ እዚህ ሆነ አጀንዳ መሆን አልነበረበትም ሁሉም ክልል ኢትዮጵያ ውስጥ ያለ ክልል ቀበሌ ለመክፋት የማይጥር የለም ይሄ የሚያሳየው ተጨማሪ የፌዴራሊዝም ጥያቄ እንጂ የፌደራሊዝም አልፈልግም ጥያቄ አይደለም ያለው በንግግር የሚባለውና በተግባር የሚፈጸመው ስለሚል ነው። መከነረት ከሰቱ ሄረ ሞቱማ ፌደራሊዝም ረቲ ጋፊን ከውያዶን ዲሃተን ዋወል ፈካት ቶኮ ፌደራሊዝም ምን አመጅሩኩን ጅጅረሙ ቀበ ወካን ፎየው ቀበ ነሞተ ጀዳንቱ ጅሩ አከሱማ ሄራለ ወልቀበቴ ፎየው ወካኒሞ ጅጅረሙ ቀበ ጀዳኒ ቲካንካሰኒ ወኒኩን ኢትዮጵያ ዳፍ ጅጅሩሙ ፎየስ ዋን ጅሩከን ዲጉራ
suputu caalamo kajedu kanarratti obbo Haayile Mikaa'el mee kamtu Itoophiyaadhaaf irra filatamaadha haalaan Itoophiyaan jirtutti hiiras haa ta'u federaalizimii kana fooyyessinee cimsinee itti deemuu qabnamoo diiganii ijaaruutu falata akka ogeessa seeraa tokkotti. Seerri tokko yemmuu ba'u yeroo dheeraadhaaf akkaataa tajaajiluun kan inni tumamuu qabu. Seerri tokko caalatti bu'aa qabeessas kan ta'u yeroo dheeraadhaaf yoo fayyadadha seerruu jechuu kooti. Seera ol ammoo heerri mootummaa aal tokkoon yoo ba'u yeroo dheeraadhaaf akka biyya fayyadutti kan inni tajaajiluu qabu. Biyyi tun heera mootummaa ishee guutumaan guututti ni diigdi yoo ta'e gurmaa'ina haaraa, ijaarsa haaraa, falaatama bulchiinsa haaraa keessa seenna. Kun immoo adeemsa akkamii keessatti nu seensisa? Waa hunda diiganii akka haaraatti ijaaruu keessa nu seensisa? Rakkoon biyya kana keessa kana duras ture kanuma. Sirna monaarkiyaan irraa gara yuuniyeenistiitti dhufne dhimma federaalizimii ilaalchisee kaasanii yoo dubbatanii muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmed kaasaniiru. Yommuu sanatti sirna bara sana jiru guutumaan guututti jijjiirree sirna sooshaalizimiitti guutumaan guututti cenee ture bara dargii jechuudha. Erga sanaa immoo bara dargiitii booda bara Adawaa'iin aangoo qabatutti gara sirna federaalizimiitti cenee jira. Inumaayyuu dhimma federaalizimii yoo kaasanii laaboraatoorii ta'uu hin qabdu biyyi tun beeta mukarraa yookaan laaboraatoorii miti kan isheen ta'uu qabdu. Jechuun hoogganaa dhumti fedhe gaafa dhufu yookaan immoo gareen siyaasaa fedhe gaafa humna argatee dhufu akkuma barbaadetti kanaa miti kan biyyattii kanaaf hojjetu jedhee waa hunda ni jijjiira yoo ta'e wanna isteebil ta'e tokkoon qabaattu biyyattiin tun akka dudhaattu jechuudha. Keessattuu dhimmoonni akka heera mootummaa waan baay'ee bu'uura irraa waan jijjiiranii fi callisanii heera mootummaa diiguun furmaatan ta'u. Egaa gaafiin gama heera mootummaatiinis ta'ee gama sirna federaalaatiin ka'u baay'inaan kan inni ka'u biyyi tuni waan sirna federaalizimii hordofteef waan mirgi sabaaf sablamee biyya kana keessatti kabajameef diigamtee jirti yookaan immoo itti fufuun hin dandeessu. Wanni hundi seenaan ishee gurraacha'ee jira jedhanii warri amanan jiru gareen siyaasaa kan amanan jechuudha. Gareen siyaasaa kan amanan warra amma mootummaa Dr. Abiy Ahmed fudhachuudhaaf hedduu rakkatanidha. Baay'ee haasaa Dr. Abiy Ahmed amma kaasanii fi kana dura dubbatan wal dorgomsiisuu ni danda'ama. Kana dura Dr. Abiy Ahmed yoo dubbatan gara yuuniyeenistiitti saayidii qabachuudhaan baay'inaan haasaa isaanii kan dhiyeessan. Haasaa isaanii hundeeyyuu madaaluu dandeessu. Haasofni isaanii hundi baay'inaan Itoophiyaa ishee durii, mootota ishee durii sirna yuuniyeenistiitti noor kan gartokkate fakkaata. Haasaan kaleessaa garuu dhimma federaalizimii irratti muummichi baay'uma dhaaban qabu isa jedhamu sana kan faashalessadha. Dhimmi heera mootummaa irrattis ka'e isa kana guutumaan guututti kan faashalessadha. Dhimma heera mootummaa irraa kaanee ta'u gaafa ilaallu maalidha kan inni kaase muummichi jechuudha. Heera mootummaatii ol heera mootummaatiif abukaatoo ta'uu hin qabnudha. Jechuun ni fooyya'as yoo ta'e, hin fooyya'us yoo ta'e, heerri mootummaa mataansaa kaa'ee jiraadha kan isaan jechaa jiran. Muummichi haasaa isaaniitti irratti waa hundayyuu heerichi isiniifaa deebisu ani isiniif hin deebisu yaada jedhudha kan isaan kaasanii sirriidha. Maaliif heerichi mataa isaatiin akkaataa ittiin fooyya'uu danda'u keewwata 105 irratti faanifatti tumee jira. Keewwata xiqqaa tokkoo fi keewwata xiqqaa 2 jalatti jechuudha. Heera biyya kanaa fooyyeessuudhaaf ulaagaan keessa darbuu qabdummoo baay'ee ulfaatadha. Tole nu gabaabsame sa'aatii qabnu irraa kaasee dhiifamu. Okay, siniifan gabaabsaa. Akkuma waliigalaatti gaa kuni kan agarsiisu haasofni isaanii amma dhimmi federaalizimii dhimma baargeen irratti hin goone akka ta'ee fi biyyattiin laaboraatoorii ta'uu akka hin qabne kan agarsiisudha. Dhimmi heera mootummaa ammoo bu'uuruma heera mootummaa irratti tumameen kan itti adeemuu qabnudha malee kan dhimma kanaan walitti wacnuu miti. Heerri mootummaa ammoo daandii ittiin fooyya wachuma irratti tumamee jira waan ta'eef akkaataa sanaan itti adeemuun yoo danda'amu. Dhimmi kun sababa waldhabbii ta'ee sababa biyya diigu ta'uu hin qabu yaada jedhu kan of keessaa qabudha. Tole obbo Haayile Mikaa'el Taaddasaa ogeessa seeraatii kallattiin seentanii yaada nuu kennitaniif baay'ee sin galateeffanna. Ulfaadha. Egaa dubbii ijoo keenya amma gara xumuraatti fidaa jirra. Utuma dubbannu haasaan Dr. Abiy Ahmed baay'ee bal'aadha. Waan sa'aatii tokkotti yookaan si'a tokkotti haasofnee xiinxalaan keessaa baanu miti. Dhimmoota gurguddoo waan dinagdeetiin wal qabatee dubbatan gara fuulduraatti keessa deebinee sagantaa keenya garaagaraatiin ilaaluu ni dandeenya. Har'aaf garuu kallattiin dubbiin isaan dubbatan keessattuu heera mootummaa federaalizimii fi olaantummaa seeraa irratti maal akeeka gara fuulduraatti bulchiinsa isaanii garamitti
deemuuf akeekkatee jira kan jedhu yaaduma ogeessaa fudhannee nutis dhimmoota gurguddoo irratti xiyyeeffachuudhaaf kan seenne amma gara goolabuutti seennaa yaada dhumaa'uu qabaattan. Keessattuu federaalizimii fi heera mootummaan walqabatee akkaataan isaan itti kaasan hangam ammas sirna kanas heera kanas xiyyeeffanna. Heerichi ofii mataa isaatiif rakkoo biyya kanaa furaa hin deema. Rakkoo qabaachuu ni danda'a. Rakkoon sun immoo fooyyessuun malee heericha haayinee duwwarraa eegaluu hin qabnu ka'ee dhankaasanii. Federaalizimiin biyya kanaa kan dhufe immoo lafumaa ka'eeti miti. Gaafii ofiin of bulchuu bara dheeraadhaaf sabaaf sablammoonni biyya kanaa kaasanirraa ka'ee dhufe malee har'as babal'ataa jira. Har'as federaalizimii fedhaa jira uummanni. So federaalizimiin akka bal'atu malee federaalizimiin akka hafuuf haalli amma jiru hin argisiisu. Kanaafuu mootummaanis paartileen siyaasaas uummannis waan qabatama jiru waan dubbatamuu fi wanni qabatamaan lafarra jiru garagara ta'uudha kan kaasan. Kanaafuu ammas hojiin bal'aan akka eeggatu agarsiisa. Olaantummaa seeraa mirkaneessuutiinis erga gara aangootti dhufanii miirattiin hawaasa hawwataa turanirraa amma gara ejjennoo cimaa waan qaban waan fudhatan gara sanatti waan deemaa jiran fakkaata. Gama olaantummaa seeraa mirkaneessuutiinis akkuma jette dhimmoota biraa kan yeroo biraatti deebinu ta'a. Kanarraa har'aaf asumarratti goolabna. Tole dubbii ijoo keenya har'aatiin dhimmoota gurguddoo ministeera muummee kaleessa paarlaamaa irratti haasa'an.